Asiraan darba kan boo asiraan darba moo asiraan darba moo deebiitiin fi waan tokko walitti darba akkasirra wayyaa qaba. Elim. Boolum. Elim. Boolum. Elim. Maal isa kana maal rafta kana? Aboo na dhiisi aboo. Maal taate? Niin rafaa na dhiisi. Boo guyyaa kana raftaa meeqa lafa? Aboo hirriibaa na jira. Har'a guyyaa riskii keessaa. Hirriibaan na jira. Hayi. Duba ni raftaa? Niin rafaa. Rafii birraa boo ofitti fa'i gisee deemsi jiru qaaxiraan deemuun gaarii miti rafuusi. Maaltu waan si kaasee ofii aduu keessa. Miskiina hirriiba tujjaaraadha. Aboo maal godhu jirta fayyaa? Rafi rafi siifin uwwisu jiraati. Kanaaf tolfadhu rafne maaltu aduu keessa si oofne. Atlantaa irraa beekamu bilbilli. Ay, qabbanaa argateera. Agamsaa. Buqqeetuma. Waa har'a lafaa jettanii hin jennu. Lafti nagaan isaa. Aboo warra hirriibni kun kanuma akkamii irra ba'ee aboo hirriiba du'aati irra hin akkamii sana yeroo sa'aatiin tun sa'aatii ba'e. Aboo ceehuun maaluma yaa. Aboo sa'a meeqa Aboo sigaaraa kana yoo dhugaa dhuguu dhiisi karaa duubatti. Mee bilbilli fayyaa kamee. Aboo bilbila kiyya eenyu aboo firaasha kana jedhan jiru. Quraana naannoo horii koo kanumaan qaba. Ay, dubbiin manaa maa zaahira natti ta'uuf deemti kam. Ee banne banne. Ana ana. Aboo reefu eenyu dhufee deema ayyee aboo mana amaani bilbila kiyya isaa hatame arkee dhiiroo dhugaa natti ta'uuf deemti akkami. Dhabee shakkeeraa dhufee deemee mi'as. Aboo shattee fuudhee miti. Niin beeka harkaan fuudhe moo miila ani koo immoo gurbaa harka miikaa kana harka soottaliidha. Anaa kofuma inni waa kofoo tana keessa of fudhe hin uffadhu ani kofoo saniin uffadha naa fi isaati qoyme. Yoon arra gaa zuurii irra salaatan gaaboo zuurii irra salaatuu baatan asriidhaan dhaqqabe anaa fi isaati. Ana anan illee wayi fixe yaaboo anan hin xuqne kana boo laaguma ergiise. Anaa fi isa gaa eessa dhiiroo mana haadha dachaas achi dhaqa. Har'a dhumatteef. Maal haalli jiruuf jireenya maal fakkaata? Birallee isin turtan eenyu? Akkasii Nagaa bas. Fayyaadha. Jirtani. Nagaan. Akkam. Maal jirta? Awwa xiqqisho sila uummata koof dhufe. Akkam isin sila? Maal Bilbila tokkoon qaba. Haja tattamaa takkaaf barbaadee. Hin kaasuunis. Atlaantaraa dhufe. Haajaa takkaaf barbaadee si Atlaantaa. Kuduraaleen cufee kan aboo. Aboo anumaa fi Kuduraan ijoollee itti cufamtu si haa cufu. Biyya gaa biyya alaatiraa dhufe Itoophiyaa keessa jiru karaa seeraan. Sababa gaan bilbila gisee ilaalu bareeduma na fakkaata. Bishaan lagaa fakkaata qabdu bilbilli fudhattu. Ajaa'ibuma. Ajaa'ibuma gurguruu barbaanne. Namaa fi isa hin beekaan mana bishaan bakka biraa hin beekan hin beeku anaa fi isa. Aboo hiika. Aboo bilbilli bareeduudha. Maal jettuuti? Gatii godhaaf hime. Boo gatii hime. Meeqa ta'a? 5000. 5000 boo wayii raada bitu jira. Alaa dhufte. Awo saayiboo kiyya aduu kisha beensaati. Kuma meeqa Maal itti kenniif? Kuma meeqa jenna? Bilbila ilaaleetu jira. Qarshii 2000 waan. 2000 itti kennu. Qabamtee boo qabamtee qabamtee qabamtee. Akkamiin riibanni jalaa butama? Aboo zuurii feetamoo asriidha. Asrii ati nama asrii. Aboo fid mee. Boo bilbila kiyyaa ni fiddamoo asrii sirra salaatamoo makriba. Aboo gurbaa kana bilbila na jalaa fuudhe. Aboo asrii irra salaatamoo makriba boo. Makriban isa egaa ni qaba makriba. Eenyu waa si fudhata? Ayyee garraa fuudhaaya. Arraasi fuula makriban asii eeguuti. Asrii ni qabaanaati. Asriidha. Asrii qabaana makriban si eegu. Makriba hin eegaa. Osoo amma irraa dhorkite. Aboo kana silaa aboo. Dhiiga dubbachaa deemna akka tollee deemnaati. Aboo harka kiyya kanaa barakaa qaba. Akka jarjariin dhahaan darbatan. Tasgabbaa. Ayi. Awoo maal irraa fuuteet? Bilbila fuute? Boo bilbila kan warri keenya kan Ameerikaa jiru amma 30 achi ta'anii bilbila kanaan na yaadatan. Kanaaf si yaadatan. Mee gurbaan kun saayiba kiyya akkamii fuudha aboo kana fa makriibaan himee kan asriidhaan gaggeessan boo kana. Awoo baasi gama bilbila isaa sirree laga. Ijoollee seete haaloo Bilbila akkam godha akkam mee godha gaafadha anaa hirriba jiru. Akkam godha? Boo narraa fuudha. Yoo jiraate kaardii itti guutee si haa fidu. Makriiba irra salaatu dandeessanii. Makriba waan eegu waan ta'u. Asrumaan eenyu rafudu. Asrii ni qabaanaati. Makribumaan eeggadhuuti. Irraa sii fuula Ammas boru bilbila. taatee haadha nyaare. Irraa sii fuula bilbila. Irraa sii Awoo fuula. bilbila namaa ni fiddamoo fiddooti. Niin fida. Niin fida walaa niin fida. Eessa keessatti? Niin fida asumaan kaa'e niin fida. Aya niin fida. Abbaa dukkaanaatti illee moo abbaa dukkaanaa maqaa balleessa. Abbaa dukkaanaa kana gurguree gaafadhaa meena. Abbaan dukkaanaa si waliin hattu jechuudha. Boo mee Inni sa'a akkam dhufee fuudhe bilbila. aboo naar boo abbaa dukkaanaa kan narraa fuudhu boo abbaa dukkaanaa si gurguree gurbaan kuni Maal maal? bilbila Anaa miti walatti gurguran. warra abbaa duboo qabi si gurguree Mana gurgurte? boo meeshaa keessa. Asuma jira bilbila. Aboo fidiga haa beeka aboo sanii haa qaba gaafuroo. Irraa sii fuuna. Hayyee dafaa. Aboo bilbila si bira kaa'e. Bilbilan keenya aboo bilbila kanaaf kana aboo bilbila kee. Bakka bira kunuun boo biyya kanaa mitiiti. Ijoollee nam lama taas jirtu. Kiyya. Waliin turan kan maalitti beeka waliin As taa'uu Bilbilli kiyya ka ama 30 warri keenya biyya alaa taa'ee bilbila tokko ka maqaan isaa Atalantaa na yaadatan. Sanna jala fuuteeti har'a. As jiraan kaa. Mee isa. Ijoolleen as jirti asuma jirti. Boomee bilbila isa keessa. Asuma jirti ijoolleen as jirti. Anaa wabii sii ta'a bilbila isa keessa. Ijoollee nama lama tas gubbaa teessuun irraa fuudhe kan hin beeku. Eenyu faadha isaan? Ati duraan maa jalaa Eenyu faadha? Eenyu faadha? Ijoollee nama lama maalitti hin beekan? Abbaa dukkaanaa hin beektu ati? Beekuun ol isa qaba isaa hoo narraa onni. Abbaa dukkaanaa hattuudha? Isaa sirraa fuudhe. Na wajji hariiroo qabaa. Ahaa waliin hattuudha. Boo achiin bahi mee. Baasaa isaan qabama. Atumaatu si Abbaa dukkaanaa achiin bahi atis hattuudha bahi achiin. Bahi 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 bahi. Ijoolleen mee tami ijoolleen namni lamaan as gubbaa teessifame. Hin beeku waan agarre takkaan agarre. Abbaan dukkaanaa beekuun oolu. Abbaa dukkaanaa gaafadhaa isin Otoo. beekuun oolu. Naga bikaallee. Ijoolleen abbaa lamaa as gubbaa jirtuun tami. Ijoollee Ijoollee tannee aboo kaallee ijoollee tana hawaan kana maal ajjeesaa eeggadhu kaallee.